Mucaa koo. Maaliin onni qochisi dhaabbatanii eegaa deemee sirbu qaba. Isa immoo bar hiriyoonni kee akkasii eegan nan beeka. Garuu maal godhu bara dhabar maal godhu baratu bade. Maali anuu beekta miti immoo lafa abbaa kootii qotee isiin dabarsa beektan garuu abbaatti inni muushi. Mee ofuma danda'e ofuma ta'i mee anaani na xoora na xoora abbaan manaa koo yoo maa rakkoo hin qabu. Maali karaa ilma keetii siif haa darbu een bari maal taate? Mee jetteetta mee ee yaa mucaa nanaa ani homaa garaan koo homaa garaan koo na babba'aa jira mee dhiisi sitti hafu mee dhiisi guyyaa har'aa kana. Maal inni isaan adeemee sirbuun qaba nan deema. Maalan jedha abbaan kennaa dhufe eessuma dhaqe mucaan kun yoo jedhe immoo maalumaan godhamee ani. Horii bobbaasuu deemee itti himi. Horii bobbaasuu deeme. Gubadhe anoo sin gidduuttis gubadhe maalumaan godha. Dhufe mee ta'a. Akkam bulta. Nagaa reessan. Akkam bulte abbaa fayyuu akkam bulte. Fayyaadha. Nagaa malee. Achi deemu. Kana jedhu. Maa'ee barii kanaan eessuma deemu. Ogee sirbuu deemu sun. Maayita. Ogee sirbuu deemu sun jedhu. Eegee eegee eegee. Besilaa silaa biyya biyya nagaa ta'e keessatti. Mee dhiisi haa deemu waggaan ayyaana waggaadha waggaan waggaan malee. Mee dhiisi ati har'uma guyyaa ayyaana waggaan illee mucaa koo dhiistu. Jaartii nana. Ani kana mukkeen dadhabe. Baa kaa baa wantumaa sirba. Baa sirba. Maali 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 anis atis gizee keenya dabarsineerra sirbineerra eenna gizee keenya mucaan koo gizee isaatti fayyadamu dhiisi. Maalan jedhee jaartii kee caataa kee dhuunfte. Bayyana bayyana. Mee dhiisi kottu Maalan. eebbisiiti nagaan gadi milkaa jedhi geggeessi ifattiin geggeessi. Kanuma kee kanuma kee kanuma. Jeeri gurbaan kun gullicha kun. Jeeri nagaan gadi. Eessatti dhufe? Fiddeen dhufe fiddeen dhufe. Ani birriin qabu fiddeen birriin qabu. Boondii qopheessite. Sitti meela sitti meela. Kan jaartii kanaan nama dinqa. Kan koo immoo si dinqee dadhabu ganamas galgalas kan koo inuma si dinqa. Isgoo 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 ayyaana Mee amma bixxillee wayii hojjechaa jira xumuruu ga'eera haasa illee hin dabbaramiin warra mana Atoo boorjitee hidhata garuu hundumaa boorjita. warra mana ijoo Jaartitti bukoo keessa jirti gad. Maalan maalan. Anaan jette nagaa kana maal barbaade? Giftii qomaa sin barbaade. Maali nan beekne moo abbaa? Adaraa qomaa sin barbaade rabbi naan. Sirumayyuu? Ee Maali mucaa obbo Baacaan beektanii? baacaa. Baacaa obboleessa keessan. Nan bade nan bade nan bade nan bade baacaadhuma qomoo nan bade nan. Nan bade. Baacaadhuma qomoo nan gaada. Jedhamu kootu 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 meeqiitu kootu kootu taa taa meeqiitu. Maaloo maaloo butu koo naa fadhe kanan jedhu maal buttu shuwaayi ture hammam geesse. Yoo maal godhoree namni guddata miti ree. Ma hin guddata hin guddata nutu hin guddata hin guddata. Jirtu kaa fayyuma? Galata Nagaa keessa. maal taata maal. Maali yoo nutis banne miti ree. Gosh gosh kanan jedhu akkamitti nu yaadatte akkamitti nu yaadatte. Anillee yoo ayyaana sijaa ta'eef obboleewwan koo dhufee gaafadha jedheetanii achumaanis riisarchii wayiin hojjedha jedhanii dhufe. Omahaan gilibbitti kanan beeku. Maa jettee? Riisarchii. Riitachi. Ishiin laamu. Ishiin laamu. Baare. Lakki wasiin akka jechu godhu waan nuun qorannoon hojjechuu dhufe. Ahaa qorannoo jettee. Nan beeka dura hin beekeera. Nama sobeessi gowwa. Kanan jedhu. Gosh gigaana waa'ee maalirratti riitachi hojjetta? Riisarchii. Gosh haa ta'u. Ishi haa ta'u gaa riisarchicharree waa'ee Ayyaana buhee isinillee ukee jettu natti fakkaata. Ukeen jedha ukee. Waa'ee sana irratti hin hojjechu. Ukee irratti. Goshi gaantala koo maa rakkoo qaba kan. Shaashee. Ila shaashee hin dhageessu. Shaashee. Hin dhageessu. Shaashee koo. Adaraa. Koo na waamte abbaa fayyoo. Kootu mee giiftii koo. Kootu mee. Maal nama. Ila shaasheen koo sila. Shaashee hin dhageessu. Shaashee koo. Innaan jedhu. Akka rageerumatti mi'eeffatu. Innaan jedhu. Eessumaa eessaa fidatanii faana haasoftu? Attamiin dhagaa. Adaraa adaraa. Nagaa. Jirra jirra. Maal. Nagaa. Nagaa. Jirra. Maali maal nagaa nagaa itti maal nama biraan manatti fidamu maal ati maal hin beektu moo dhala kana hin beektu hin beektu. Mucuma ishii sururii sana ishuma jaalachuuftu sana. Ishuma raa. Anaa nyaatu ila. Danda'e. Ishuma jaarkana ishii xinnoo sana bishaan laganaa fi Ishuma ishuma ee. Anaa nyaatu sharbitti gosi. Sinirraa Shaashu adaraa nama dhummattee hin beektu. Maalo maalo maalo. Maalo maalo adaraa mucaa ofitte fitte dhufteetti mucaa. Maalo namni maal nuun jedha adaraa. Eda akka kameen akkana nama godhaa. Katamee maal katamee deemanidha buburraa kudha maal beektati waan asii. Ati hin qotta dhoqqee kee mara gale. Maal maal. Maalii dhiisa akkasillee jedhu. Egaa maaliif dhuftee jedhama maaliif dhuftee jedhama. Ayyaana waggaadha ka maali ayyaana na dubbisuu dhufte mucaan kun. Eenyullee sirriidha. Ismaanii tokko ismaaf dhufe kan biraa immoo riisarchii wayii abbaan koo isaan namni akka isaaniitti aadaas beeku hin jiru duratti kaasanii waan na guddisanii natti ma waan waan guddadheef riisarchicha isaan Inga dhiis dhiis ilmoo koo dhiis hin taane hin galleef. Hin galle homaa hin galleef. Amma kan dhufa riitachii jettee homaa hin galleef. Hin galleef. Era giiftii koo riitachii gaggeessu dhufte. Mee ani waanuma nan hin beekne hin dubbatiini isin jenne. Era giiftii koo sitti nu mallan. Era riitachii jechuun qo'annoo jechuudha. Qurannoo maal inni immoo qurannoo sini xebexebdanii hin dadhabdanii kanuma sin immoo. Era giiftii koo wayii sitti. Silaa gudii keenya baay'ee malee dubbatamee dhumu. Ila gaaf tokko akka obboleettiin jaartiin koo shaafittiin koo akka hin baranne hin beektu. Homaa hin baranne. Ila homaa hin baranne. Raatuma waaqa. Baranne. Egaa gaaf tokko ani haadhoon kee gaaf tokko golomeetti waamamee golomeetti ta'a mi'a furan. Itti riccadhe. Mi'a furanna egaa innaa mi'a furannu kana hin mallatteessi. Anoo harka kootiin xaafeen xaafeen ila as godheen as godheen as godheen anoo mallatteessee taa'e. Akka barattan sanatti Ala akka mammiruu barattan bara sitti meera miti. Ila mammiruu barattan bara mammiruu mammiruu maal jedhanii na barsiisanii as gubbaa jira kanaatti inni gurraachisu. Haa hoo jedhanii amma dhumaatti amma dhumaatti na barsiisa. Nan beekaa isa beekee nanoo xaafee farramee. Giiftiin koo shaashittiin koo maal gooti? Akkuma keessanitti farramte moo? Maal farramte otoo farramte gaariidha. Farram. Ela ka koottaa farramaa jedhee inni farramsiisu. Maal mucaa koo jedhee akka isa qabatu. Akkas jedhe. Akkas jettee dabtara gubbaa inni akkas nan na'e. Nan na'e. Nan na'e. Har'umallee ati mucaa kana biratti na tawaarradda. Adara. Maal godhu? Gizeedha gizeedha maal godhu? Haa ta'u jedhe. Omaa baranne omaa. Anis bakkinoo xabuma keessan kana yaadeetaniinidha kan inni dhufe. Maal maal kun taphaa giiftii koo kun tapha. Eegaa maalo maalo afaan duwwaa maal Mee gogsite. Haara rakkoon. Dhiifata manaa godhi mucaa koo bittillee wayii hojjechaa hin jira siin fidamee godhu. Jari bittillicha bittillee dadhabdu. Saatuma digdama afur bittil. Ila giiftii koo ganama jalqabdi bittillee kana. Ganama ila jalqabdi amma ammatti ila kaa. Ukee jechuun ukee jechuun ila akka aadaattis akka immoo mammiruuttis mammiruu jechuun bataskaan. Mammiruu. Ela mee dhiqadhu mucaa koo si Gosh qammasiisi. gosh gosh gosh. Mee taa'i abbaa fayyoo koo mee taa'i. Gosh. Guddat maanno. Oo dhugaa mee mucaa koo. Guddat jedha. Suma wallaalee duuti anaa irraanfattu yaa mucaa koo. Harka buskuutiidhuma fakkaatte. Buskuutiidha dhuunfadhu. Dhungadhe iyyuu maalan cufadha. Siksi mi'a dharaa waaqa. Siksi as. Gosh gosh gosh. Mee jedhi. Yaa eebbisi, yaa eebbisi, yaa eebbisi. Akka warra mammiruutti eebbisi yaa. Yaa eebbisi, eebbisi. Jedhi intala koo jedhi jedhi. Shaayeen kun yennaa hin deebitudha. Irraa hin deebitu. Jedha jedhi jedhi ati jedhi. Maa mucaa koo. Jedhi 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 intala. Jedhi jedhi. Duwwaadhuma duwwaadhuma. Ilaa gaamee mucaa koo duqeetti isa jedhan sana qabu. Inni nyaa garuu. Nyaadhu. Galchi galchi galchi. Intala koo Keechaan akka aadaatti. Ela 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 ela. Guddaadha guddaadha. Maaloo maaloo maaloo. Algaadhuma hin qaba algaa sochoostan. Adaraa baata. Maal nama? Mucaa koo. Nakaasi jettee. Isaan faana na kaasa. Isaan isaan sana faana. Kun akkasii. Maaliree illoo waan ta'e maaliin diimate moo maaliin ninni? Ila akkasii jedhe akka garabbati. Naani akkanatti ee akka Isuma akkana dubbi. Abbaa Mucaa mucaa keenya mucaa maaloo maaloo fayyeeraa ko fayyeera maaloo. Bilaati. Omaan beektu isin hin baranne isin hin jedhe. Omaan beektu. Ila gite mucaa gite mucaa maal. Ila jara amma. Jedha. Jara kaa hundumti keessan. Kaa. Jedha. Jara warra mamiru warra mamiru. Jedha adaraa waaqa. Adaraa waaqa ofan kaasite. Maalan beeka jetteetu. Qaboota isa kanatti kennite. Otoo anaan jettu ati kun beekte. Ila adaraa waaqa achi keessa. Maal mastaawotii mana keenyaa fakkaataa mucaa koo. Ila madaana ila ila. Amma man bareeda. Akkasumas argitee beektaa mamma. Eessatti mattootiin dhiqeenyaa akkasitti kan keenya dhukkee dhukkee qaba. Hin bareechu. Gochidha. Gooftooni kun gosh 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 guddaadha guddaadha goy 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 jibicha goy guddaadha. Kun ila ila intala isaan kun warra aadaa. Warra aadaa jechuun warra qotee bulaa naannoo keenya. Hin qotu ila dafqasa jedhanii qotu. Warri isaan kun immoo warra mammiruu. Mammiru? Haa hoo isaan naan jedhanii isa warra mammiru hundumaan beeku isaa. Gosh ijoollee kun ila maalu maalu afaan duwwaa qabda ila gaaffii wayii isin gaafadha. Gaaffitti yoo na na deebistani. Ila ila kiisi koo keessa ila booddisi ittan dabala. Ila shillitottis shillitottis shibattan kaa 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 godhatanii fudhatanii galu. Ila kaa gaaffittiin kan haadha guyyichi maal dhibee naa deebisaan. Gorgisi. Ila adaraa waaqa. Adaraa waaqa dha la. Mulmuli mulmuli chabli. Dafi dafi. Maal ol dii dha. Maal ol dii. Ila adaraa ila adaraa waaqa. Ijoollee mammiru laadha. Isti. Har'a maal jedhanii waggaa isa jedha Goorgisii. Goorgisii ammas dabalee eebbisiidha. Waan isaa eebbisatu. Dhaabadhu dhaabadhu gooftaa dhaabadhu. Sirrii dhaabati. Oma dogoggorraa. Gooftoota koo booy adaraawa itti siqina el safuudha. Dullitti nana sitti me sitti ela shi goy haa ta'u ila har'ee akka jettan baala oldi himiti Goorgisi ismiti ijoollee qooma waan beektan sini isti warra ijoollee dhaggeeffata ijoollee mammiruu dhaggeeffata ijoollee mammiruu dhaggeeffata isti ijoollee tokko waa yoo nama ukee kana mee mee namni natti mumee itti itti maame. Tole abbaa maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko ameen. Tole abbaa abbaa yaadni keessan gaariidha waa'ee bu'ee obboloonni keenya wallaalanii osoo hin taane barnootuma dhabuurraan kan ka'edha gara mana amantaa dhufuu dhiisuurraan kan ka'edha. Haa ta'u malee akka abbootiin keenya jedhanitti buheen dukkana gannaa keessaa baanee booqaa birraa arguudhaaf jirra jedhanii abbootiin yerootti biqiltuu garaagaraa dhaabuu dhiisan akkasumas illee muka dhaabaadha jedhanii abbootiin kan itti dubbatanidha. Akka seera mana amantaatti immoo buhee jechuun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaara Taaboor irratti ba'ee yeroo ifa itti argisiisedha. Akkasumas kana malee qacceen kan ibsu gaara Taaboor irratti yeroo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jiru qaqawwee samiirraa tokka'uudhaan ni fakkeeffama. Akkasumas immoo mulmulii fi cubboo yookaan ibsaa isa jennu sana immoo yeroo armeen ijoolloo sana Yohaannis Yaaqoob akkasumas wangeela Maatiyuus boqonnaa 17 lakkoofsa 1 irraa kaasnee yoo dubbisne bal'inaan argachuu ni dandeenya. Ijoollonni sun yeroo gaara sana irratti horii tissaa turanitti guyyaan halkan guyyaa ta'e yeroo ifa ta'e mul'atutti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ifummaa isaa mul'isuusaa kan agarsiisedha. Maatiin ijoollota sanaa qixxaasa kana yookaan maxinoosa jedhamu sana fuudhanii gara tulluu Taaboritti ijoollee sana kan geessanidha. Isaan fakkeeffama. Ibsaan immoo ibsa dukkana naannoon isaan jiran dukkana waan ta'eef ifa qabatanii ibsaa ibsachaa deemanii gara ijoollota sanaa deemanii kan ittiin soorata yookaan nyaata sana ijoolleedha geessanidha. Kanumadha abbaa abbaa. Kana malee immoo obboleessi keenya Gabra Tsaadiq itti nuu dabaluu danda'a. Obboleessi keenya bal'inaaf waan nu ibseefu ani waan inni kun qabu waan ta'eef. Ila ijoollee isa ani ila ijoollee mamma ijaa innaa wal waan darbataadhi wal jedhu jedhanii wal waan gooftaa koo isti maqaan kiristinnaa kee eenyu maadhaa waaqa taammana taammana laa dhagaa dhagaa taammana gosh gosh guddadhu haa ta'u isti maqaan kiristinnaa Maqaa koo wallaatanii kabbee jedhama bisheen dhabee. Kabbee jedhama. Maqaan kiristinnaa kee kabbee. Adaraa ijoollee ijoollee mammiruu laala gudii keessa laala. Fayyaan jedhama. Akkatti barsiise akka mammiruu. Garba xaarii keenya jedhama. Maqaa garba xaarii jechuun. Tole abbaa abbaa obboleessi keenya akkuma isin dhuftanii nu barsiistan otoo ilma keessanis fiddanii nu faana baratee waan gaariidha ture. Sababa barnoota dhabuurraan kan ka'e akkasumas gara mana amantaatti deddeebi'uu dhiisuurraan kan ka'edha maqaa isaa maqaa guyyaa dhalootaa kennameef kanallee kan wallaale obboleessi keenya kuni. Kanaaf obboloonni keenya hundi hundumti isaanii akkuma dhufanii nu argan kana nuuma waliin barnoota gaarii fudhatanii maqaa dhalootaa isaaniillee kan duratti kennameef yoo dogoggoraniiru ta'e amma abbootiin kennuufii danda'u nu waliin dhufanii maqaa kiristinnaa isaaniitiin akka wal baran waan gaariidhan jedha. Nuuma faana akka Bittiin kun biyya mandeetii dhufte. Ilma adaraa mucittiin narraa duriyyoo dhaqe manatti fidin jedhee badeera garuu hin didde adaraa adaraa ijoollota kun akka ijoollee mammiruu ila sinis ila maqaa kiristinnaa innaa dhantan tolosaa qarbeessaa isa jechuun isaniiti Akkuma maqaa giiftii koo. Siin baasisne moo? Garbicha kana beektaa? Dullicha kana. Adaraa waaqa. Adaraa waaqa. Warri jedhan warri daanootti nan maal maal natti nagaa gaafa guddaa ilma koo ilma jedheen ilma koo ilma maalu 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 ajeetee akka ishiin katamu. Ishiin katameedhaan dandeessu dhiisi mucaa koo sakkana. Gosh gosh ijoollee kun ilaa kun maaddiin kun bittillichis dhiyaate guyyaa amunoo yoo ta'e illee dhiyaateera. Egaa baranneera ijoollee baranneera. Sirriidha dhugaadha illee dhugaadha. Jechuun dhugaadha garuu ilaa akkuma ilaa kunis kunis aadaa dhufu aadaa. Kunis immoo amantaan keenya akka warra mammiruutti sirriidha nu barsiisaniiru. Kanaaf ijoollee kun akka nama baratee taatan akka nama baratee taatan. Egaa maqaa kee irraanfadhe maqaa kee. Maqaa kee. Qabbaneedha mucaa koo qabbaneedha ani sumaan yaadadhe. Qabbanee yaadatti jaatiin koo yaadatti akkuma barannee miti yaadatti. Lakki maqaan kollee qabbanee miti Meeriin jedhama. Meelii meelii jedhame ijoollee kataman meelii. Meerii. Mee rii mee rii das nama jedha iyyuu. Egaa egaa ijoollee koo ijoollee koo. Yaa qabee qabee yaa qabee qabee daangana nu eebbisi hamaa nurraa qabi gaarii nutti qabi biyya keenya biyya nagaa nu taata nuunis eebba eebba kee nu kenni nuunis nu eebbisi warra ijoollee mammiruus warra gabaroota kana gara ijoollee mammiruutti deebisa yaa yaa atumtu maal dandeessi ani kanan dadhabe waaqni itti haa guutuudha. Guutuudha guutuudha. Ilma koo caccabsiiti ijoollee kana waliin gahe akkuma baraatti yeroonis nuuroonis wajjin ta'eera. Ila morma ishii dhahee lafa buusan. Ila gara gara ishii dhaggatti ishii. Haadha ishii. Intala ishii sana immoo laalte. Haadha ishii. Ayala ayala Qaba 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 qaba. Sodaatanii nu kennan nama karaa galuu hin qabnu jedhanii nu sodaatanii dura nutti kennan. Egaa jaartiin silaa duddiisu dhukkuban ala dandoofteen dhaabbattu. Eebbis eebbis maal adaa. Eebbisu ijoollee koo guddadha garaan keessan tokko haa ta'u beekaa sinaa guddisu guddadha mee ani kana caala waan an beeku hin jiru abbaan fayyoo koos jedheera kanaaf immoo itti guuta isinitti nu guuta. Ijoolleen mammiruu itti daddabala. Jala jala.